Jesús, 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 madda nagaa kiyya Jesús, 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 madda nagaa kiyya Jesús. Daandii garaa abbaatti geessu fannoo irratti qarrarraafame seericha iddoodhaan kan gahe mo'icha guutuu kan argate. Daandii garaa abbaatti geessu fannoo irratti qarrarraafame seericha iddoodhaan kan gahe mo'icha guutuu kan argate. Inni ilma Waaqaan dhuguma naaf lolhe na fayyifachuuf sagaleen qaamate. Inni ilma Waaqaan dhuguma naaf lolhe na fayyifachuuf sagaleen qaamate. Inni ilma Waaqaan dhuguma naaf lolhe na fayyifachuuf sagaleen qaamate. Inni ilma Waaqaan dhuguma naaf lolhe na fayyifachuuf sagaleen qaamate. Sanna hulfaachube ka'ee dhufee olaaraara jecha natti irratti dubbachube narraa qabaa kalataara. Du'a fuura sanna hulfaachuu ka'ee dhufee olaaraara jecha natti irratti dubbachuu narraa qabaa kalataara. Du'a fuura sanna hulfaachuu ka'ee dhufee olaaraara jecha natti irratti dubbachuu narraa qabaa kalataara. Oda gaddaana gammachiise fayyina koona mirkaneesse qabsoo guddaanaaf gumaacheen lubbuu kiyyaa badiisa oolche. Oda gaddaana gammachiise fayyina koona mirkaneesse qabsoo guddaanaaf gumaacheen lubbuu kiyyaa badiisa oolche. Oda gaddaana gammachiise fayyina koona mirkaneesse qabsoo guddaanaaf gumaacheen lubbuu kiyyaa badiisa oolche. Jesús, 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 madda nagaa kiyya Jesús, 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 madda nagaa kiyya Jesús. Daandii garaa abbaatti geessu fannoo irratti qarrarraafame seericha iddoodhaan kan gahe mo'icha guutuu kan argate. Daandii garaa abbaatti geessu fannoo irratti qarrarraafame seericha iddoodhaan kan gahe mo'icha guutuu kan argate. Dhimmi kiyyaa xumurameera fannoo gubbaatti goolabameera karaa isaa birmaduu baheera jireenya guutuu argadheera. Dhimmi kiyyaa xumurameera fannoo gubbaatti goolabameera karaa isaa birmaduu baheera jireenya guutuu argadheera. Dhimmi kiyyaa xumurameera fannoo gubbaatti goolabameera karaa isaa birmaduu baheera jireenya guutuu argadheera. Jesús, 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 madda nagaa kiyya Jesús, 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 madda nagaa kiyya Jesús. Daandii garaa abbaatti geessu fannoo irratti qarrarraafame
seericha iddoodhaan kan gahe mo'icha guutuu kan argate daandii gara abbaatti geessu fannoo irratti kan rarraafame seericha iddoodhaan kan gahe mo'icha guutuu kan argate Inni ilma waaqaa dhuguma naaf lolhe naa fayyifachuuf sagaleen qaamate Inni ilma waaqaa dhuguma naaf lolhe naa fayyifachuuf sagaleen qaamate Inni ilma waaqaa dhuguma naaf lolhe naa fayyifachuuf sagaleen qaamate Inni ilma waaqaa dhuguma naaf lolhe naa fayyifachuuf sagaleen qaamate Inni ilma waaqaa